Jum'aa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fardii nurra godhe, fardii addaa ta bifa addaa ta waan adda addaa qabdu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fardii guyyaa jum'aadhaa fardii nurra taasisee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa idhaa nuudiya lissalaati min yawmi aljum'ati fas'uu ilaa dhikrillahi wa dharul bay'. Hoggaa lallabni guyyaa jum'aa bahe, bitii gurgurii dhiisaa, gama salaataa deemaa jeenu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hujiin bituuti fi gurguruutis ta'ee hujumti birootu azaanaa fi salaata jiddutti haraama jedhan ulamaa'iin islaamaa. Duuba mee asirra dhaabbannee, Ramadaana kana sababaa godhannee, hariiroo nuu fi guyyaa jum'aa jidduu jirtu laaluu akka qabnu. Obboleeyyan islaamaa, guyyaan jum'aa guyyaa jamaadha. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam "لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم" akkana jedhan. Abdullah ibn Umarii fi Abi Hurayraan "سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على أعواد منبره", minbara isaa kan mukarra dhaabbatee, "لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات", ummanni jum'aa dhiisurraa haa fagaatanii, hadaraa akka jum'aan dhiifne, yoonkaan ammoo "ليختمن الله على قلوبهم", Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoonkaan qalbii isaanii ni qollofaa jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kheyrirraa qollofamti qalbiin namaa, ibaadarraa qollofamti, diinirraa qollofamti. Jum'aa dhabuun hongoo guddoodha. Ummata islaam, jum'aa dhabuun hongoo guddoodha. Waan laaffisanii ilaalaniimi. Namni jum'aa 3 wal faana dhiise, namni jum'aa 3 wal faana dhiise, laaffisee laaffisee laalee jum'aa 3 wal faana dhiise, Rabbiin qalbii isaanii qollofaa. "ثم لا يكونون من الغافلين", warra waan Rabbi irraa dagate, warra diin irraa dagate, warra Rabbiin isaan dagate, warra diin Rabbii dagate irraa tahanii caalama daguudhaa keessa galmeeffaman. Guyyaan jum'aadhaa guyyaa hammana takka gatiin isaa ulfaattu. Ummata islaam, jum'aa dhiisuun hongoo guddoodha. Waajiba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namarratti godhe. Bakka jirru hundarraa, yaa ummata islaam, soomana baranaa kana sababaa godhachuudhaan hariiroo nuu fi jum'aa jidduu jirtu haa laallu. Nuu fi jum'aa jidduun maal fakkaata? Jum'aa hammam takka salaataa jirra? Adeemsi keenya, wanni nuu fi jum'aa jidduu jiru maal fakkaata? Waan ji'u laallee, guyyaa jum'aadhaa ibaadaa guyyaa jum'aa, dirqama guyyaa jum'aadhaa kana sirreessinee dalaguudhaaf hammi dur golommachiifne yoo jiraate, soomana baranaa kana sababaa godhannee hujiin teenya, namni hujiin isaa guyyaa jum'aa wajji wal fudhatu, namni hujiin isaa guyyaa jum'aa wajji walirra dhuftu, namni guyyaa jum'aadhaa hojjatu, "Yaa Rabbi, an guyyaa jum'aa sanniin hojjadhaa, hujiin qabaa, tanaafin salaatuu oole" jechuun waan ulfaatuuf, yaa obboleessa muslimaa, waan dubbiin kun ulfaataa ta'eef, Rabbi biratti uzrii takka ta afaan guuttatanii himatan waan namaaf hin taaneef, ammumarraa hujii teenya ta guyyaa jum'aadhaa sagantaa itti keenyee wal qixxeessuun dirqama nurratti taha. Yoo waan biroo dhabne, boqannaa teenya ta guyyaa alhadaa, guyyaa sabtiidhaa, guyyaa sabtii san guyyaa hujii goonee, warra bira hojjannu wajji wal taanee, guyyaa silaa boqannaa alhadaa sun guyyaa hujii ta'ee, boqannaan tantee guyyaa jum'aa sii taatee, jum'aa Rabbii akka salaattu xiyyeeffannaa jabaa bakka kanarratti akka kenninu dhaamsa isinii godhuu fedha. Duuba guyyaan jum'aadhaa guyyaa laafaami. Ummata islaam, guyyaalee isa keeti diliin hedduu namarraa bu'u, sayyidu ayyaama, guyyaa torbaanirraa irra caalaa guyyaati. Guyyaa kana keessatti ibaadaa Rabbii, iida torbaanii ta muslimaati. Guyyaa kana keessatti ibaadaa Rabbii golombachiifnee dilii Rabbiin, wanni rakkoon teenya guddoon bakkiti irraa burqitu as tahuu wallaalinaa. Hadaraa, jum'aa dabarsurraa rakkoon teenya. Namni jum'aa 3 wal faana dabarse qalbii isaanii qollofamtii ja'a. "لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعة أو ليختمن الله ثم ليكونن من الغافلين". Jum'aa lakkisuun akka qalbiin namaa hagoogamtu nama godha, qalbiin namaa kheyrii hundarraa qollofamtu. Eegasii warri sun immoo warra dagate irraa tahanii, warra daguu keessa jiru, aalama daguudhaa, aalama san keessa galmeeffaman jedhan. Irra guddaan rakkoon teenya, wanni cinqii nu tahee, ibaadan itti nu ulfaattee, ibaadarraa dagamnee, haala afaan ufitti wallaalle, rakkoon tuni rakkoo jum'aa golom'achiisuuti, rakkoo jum'aa salaachuu dhabuuti. Duuba Jum'aa kana namni salaate jidduu jum'aa kanaatii fi jidduu jum'aa dabree Rabbiin dilii isaa araaramaa guyyaa sadiitti ida'eef jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni mana isaarraa wudu'atee, qaama isaa dhiqatee, huccuu isaa bareedduu uffatee, waan urgaa'u godhatee, xumaaniinaadhaan gara masgiidaa bahee, masgiida yoggaa dhufu nama lama dhiibee ka jidduun seenne hayyama isaaniitiin malee gara imaamaa siqee dhaggeeffatee bifa kanaan jum'aa geggeesse. Waan jidduu jum'aa kanaatii fi jidduu jum'aa dabree Rabbiin isaa araarame jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaasa guyyaa sadii uf bira araarama guyyaa sadii arkate, kaffaaraa waan jidduu sanatti inni dalage Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kaffaaraa isarraa godhee isaaf araarama ja'a nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kheyrii hedduu jira. Guyyaan jum'aa hoggaa ga'e jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaana alaa kulli abwaabin, hulaa masgiidaa hundarra malaayikaa jiraa jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Yaktubuuna al-awwala fal-awwal, nama dura dhufe kataban, nama itti aanee galmeeysan, akkasi galmeeysaa deema. Malaayikaa galmeeysa galmee guyyaa jum'aa kana akkuma namni wal dura dhufeen. Hoggaa imaamni minbara irratti bahee galmee fi san maranii isaanis ta'anii khutbaa dhaggeeffatanii jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Namni jum'aa sa'aa durarratti dhufe ganama akka nama gaala sadaqatee arkata jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaala tokko qalee sadaqate. Namni sa'aa lamaanii akka horii, namni sa'aa sadaffaa akka hoolaa, sa'aa afraffaa akka lukkuu, sa'aa shanaffaa akka khillee, akkana darajaan isaa gad bu'aa deemti duuba. Kheyrii adda addaa guyyaa kana keessatti galmeessina. Kheyrii adda addaa oomishuu dandeenya. Sawaaba gurguddaa guyyaa kana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan isaatii kataba duuba. Guyyaan jum'aa guyyaa Rabbiin ummata islaamatii godhe. Adallallahu anil jum'ati man qablanaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warra nu dura dabre Rabbiin guyyaa jum'aa kanarraa ija isaanii nuu baysee guyyaa jum'aa kanarraa nuu qabee jee duuba. Yahudan jum'aa kennamtee kabajaa guyyaa jum'aa kana jennaan, keessatti ibaadaa godhaa jennaan sabtii filattee jedhan. Nasaaraan hoggaa nasaaraan geesse kiristaanni alhada filate duuba. Silaa awwalli nu jala deeman jeganaa Nabi sallallahu alaihi wasallam isaan nu jala hordofan. Sabtiin jum'aa nuti irraa Rabbi nuu maysee jum'aa nuu kenne, isaan nu jala nu duukaa deemanii, nuutu silaa isaan booda zamanaanii, ammoo hireedha fi carraan nuutu angafa ta'e jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isan jum'aa kana Rabbiin akkana dirqama nurratti godhee kheyrii guddoo sanas keessatti nuu galmeeysee dirqama tokko ka torbaanitti nuti deemnee salaatuu qabnu Rabbiin nurratti godhe. Ummata islaam, soomana baranaa kana sababaa godhachuudhaan, soomana baranaa kanarra dhaabbannee fardii Rabbiitiif nu jidduu rakkoo jirtu hundaa'uu laallee, keessaa'uu nuu fi jum'aa jidduu rakkoo jirtu, haala nuu fi jum'aa jidduu jiru bareechinee laallee, guyyaa jum'aadhaa kana salaata isaa sirreessinee akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isa biratti najaa baanu godhuudhaaf tattaaffii akka goonu ruuxii tiyyaa fi isinilleef dhaamuu fedha. Galatoomaa. Bakka jirtan hundatti Rabbi amrii teenya nuu haa laaffisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan ibaadaa Rabbiitiif nu jiddutti dahoo tahu, waan Rabbi wajji wal nu dhoorku, hujii nuti hojjannullee ta Rabbi wajji wal nu dhoorkine, dalagaa teenyallee ta Rabbi nutti hin mufachiifne, hujii jiruu teenyaaf hojjannu ta waan Rabbiitti wajji wal hin faalleessine akka Rabbi nuu taasisu Rabbi keenya kadhanna. Soomanni baranaa inshaa Allahu ta'aalaa isarra dhaabbanne ka wanni hundi nuu sirreeytee, dogoggorri keenya sirraawee, dilii teenya Rabbi nuu araaramee gabrootan isaa ibaadillaahi saalihiin sanirraa Rabbi nuu akka nuu taasisu Rabbi keenya kadhanna. Bakka jirtan hundattuu assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.